Ilmi Baqqalaa Garbaa maal tahee ajjeefame yookaan maaliif du'e? Jawaar Mahaammad barruu dheeraa dhimma kanaan wal qabatee barreessee jira. Hanga dhuma sagantaa kanaatti nu waliin tura. Oduu gaddaa ilmi qabsaayaa Oromoo obbo Baqqalee Garbaa Naa'ol Baqqalee Garbaa du'aan addunyaa kanarraa boqate. Ilmi jirra kichuu cittee kana rabbiin jireenya barabaraa keessa isaa haa kaa'u jenna. Akkuma Jawaar jedhe jechuu barbaadetanii. Gurbaan kun du'ee jira. Du'a isaa kana baay'ee takka kan qalbii nama cabsu ilma quxisuu gameessa siyaasaa fi barsiisaa ikoonomiksii kan ta'e Baqqalaa Garbaatu jechuudha. Gurbaan xiqqaan kun maqaan isaa Neewol Baqqalaa Garbaa jedhama. Har'a sirni awwaalcha isaa sa'aatii 6 irratti ni gaggeeffama. Kun barruu Jawaarirraa waan furan. Jawaar Mahaammad Baqqalaa Garbaatiin walitti dhiyeenya gaarii qaba. Wantoonni inni akka hiriyaatti wajjin hin qaban. Namni Jawaariin dura poostii kana poostate hin jiru. Jawaartu dura yeroo jalqabaatiif akka ilmi Baqqalaa Garbaa xiqqaan du'ee jiru yookaan boqotee jiru kan beeskise Jawaar Mahaammad jechuudha. Dhimma kanarratti barruu Jawaar Mahaammad kan xiinxale'an sirriitti dubbisee akka hin jedhutti mucaan Baqqalaan Garbaa kun maaliif akka ajjeefame, eenyu akka ajjeesee, dhukkuba akkamiitu akka ajjeesee hin dubbanne. Mucaan akkuma inni du'e qofa beeskisan jechuudha. Kana jechuun ilaa ammaatti qorannaa irra jira jechuudha. Yookiin dhukkubaan du'e yookiin ammoo namatu namatu ajjeete jechuudha. Asirratti wanti isin hubachuu qabdan namni itti tokkosee yookaan akka rukutee yookaan makiinadhaan rukutee yookiin balaa tasaa emerjensiidhaan ajjeefame osoo hin taane ciiseetuma du'e. Garuu ciisichi isaa kun akkaataa du'a isaa keessatti mana hakimaa hospitaala keessatti du'e waan ta'eef qorannaa keessa jiran ammallee namni kun ofii isaatiifis gurbaan kompiitara saayinsiidhaan nama barataa jabaadha. Gama biraatiin ilmi isaa abbaan isaa gameessa siyaasaati. Namoota haalli siyaasa biyya keenyaa wal xaxaadha. Ammallee akka qorannaa irra jiramu dhaga'ama jechuudha. Gurbaan Finfinneedha kan inni du'e. Finfinneedhumatti awwaalama jechuudha. Gama biraatiin dhimma kanarratti wantoota dhufu yoo jiraate miidiyaan garaagaraa jala deemanii yoo qoratan wanta dhufu yoo jiraate isin beeskifna jechuudha. Akkasitti waliin jiniin kan fufnu ta'a. Oduu gaddaa ilmi qabsaayaa Oromoo obbo Baqqalee Garbaa Naa'ol Baqqalee Garbaa du'aan addunyaa kanarraa boqate. Ilmi obbo Baqqalee Garbaa Naa'ol Baqqalaa akkasii kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya firaa fi maatiiwwan hedduu nama gaddisiisa. Baqqalaa Garbaa jajjabina isaaniif hawwina jechuu barbaada. Asirratti jechuudha. Gama biraatiin Ustaaz Ahmadiin Jabal ajandaa ta'anii jiran. Ustaaz Ahmadiin Jabal maaliif ajandaa ta'an? Dheengaddaa UN irratti kora mootummoota gamtoomanii addunyaa irratti beekamtii Israa'eliif beekamtii deeggarsaa Israa'eliif kan goote Itoophiyaa qofa. Biyyoota addunyaa hunda keessaa Itoophiyaa fi United States biyyoota muraasa kan Israa'el wajjin hin dhaabbadhaa. Kuni mirga cunqurfamtoota Gazaa miidhuudha waan jedhanii amananiif Ustaaz Ahmadiin Jabal aaruu jabaadhaan guutamanii mana murtii mana waajjira pirezidaantii waajjira ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmeditti xalayaa fuula lama barruu dheeraa barreessan. As keessatti wantoonni ajaa'iba nama ta'an keessaa barruun kun afaan lamaan barreeffame. Barruu afaan Oromootii fi afaan Amaariffaati. As keessatti wanni hubachuu qabdan barreessaan seenaa kun yeroo jalqabaatiif xalayaa akkasii afaan Oromootiin barreessan. Maali ergaa maalii qabaa? Nullee ajaa'iba jira. Gama biraatiin Ahmadiin Jabal hayyuu seenaa kun bara darbes sirna faxarsiisaa yookaan furaa kan humni qilleensaa Itoophiyaa affeere irratti didee jira. Maaliif balallistoota shamaraa muslimtoota ijaabaan alatti isaaniif eeyyama waan kennuufii didaniif ijaabaan yookaan uffataan eeyyamamu akka isaan uffatanii balallisan waan dhowwitaniif faxarsiisa goggogaadhaan nu waamtan bakka hin qabu jedhee yeellaase jechuudha. Gurbaan onnee isaa sibiila. Gaafuma wayyaan irraa as kaatee dhiibbaa garaagaraa gochuudhaan beekama. Ammallee dhibbatti ilmaan Falastiin dura yookaan duuka dhaabbachuun kun amazing akka amantaa Islaamaatii fi akka namummaadhaaf yaaduu takkatti Ahmadiin Jabal baay'ee takka galateeffadha jechuudha. Baay'ee takka galateeffadha. Ilmaan gadda fakkeenyaaf
kiristaanummaa miti kun musliimummaa miti namummaadha. Of course namummaadha. Fakkeenyaaf Falastiin keessatti beetikiristaanonni hedduun diigamanii jiran. Fakkeenyaaf namoonni Falastiin keessa kiristaanii jiru si'a. Biyyoota Arabaa keessaa biyyi kiristaanii heddummaatu Falastiin, Lubnaan, Beirut, Kuwait illee ni jira. Masrii fa'aa dachiin guutuun jira jechuudha. Akkasatti fakkeenya fudhachuu dandeessan. Kiristaanonni biyyoota dawlaa Arabaa keessaa Masrii fi Lubnaan jiran. Lubnaanii fi Masriin ammoo wanni daangessan, Falastiin daangessan. Naannoo kiristaanii asliin jiru jechuudha. Sini galaa. Fakkeenyaaf namoonni takka gisee ilaalu dawlaa Arabaa keessa waan kiristaanii jiru jedhu. Laa kiristaanii ortodoksiin baay'ee takka jiran, hedduu jiran. Fakkeenyaaf Falastiin keessatti akkuma musliimni dhume ortodoksonni kiristaanonnis dhuman. Kana beekuu qabdan. Israa'el musliimas hin jaallatan. Daguggaa sanyiis namarratti raawwatan. Kana balaaleffachuun immoo namummaadha. Fakkeenyaaf ilmaanumti Israa'el fakkeenyaaf ISIin warrumti Islaamaa ofiin jedhanii waan ta'e ajjeesan akka jarree kiristaanota ajjeesan hin barbaannu. Akka isaan Israa'eluma sana ajjeesan hin barbaannu. Because namni jiraachuu qaba namummaa isaatiin amantiitu nuun eeyyamu waan ta'eef. Kabajamtootaaf jaallatamtoota keenya qophiin keenya qabannee dhiyaannee har'a kana warroonni hanga dhuma sagantaa kanatti nu hordoftan kabajatu isin mala akkuma duraanii sana subscribe gochuu hin irraanfatina like illee hin irraanfatina viidiyoo nama 700 hanga nama 1000 ilaala like garuu nama 10 fa'aadha like godha subscribe illee nu godha yaada keessan commentii ala kaa'aa galatooma.